አሁን ላይ ደስተኛ ነኝ። ሰላም ለመሆን መርጫለሁ። ያለፈው አልፏል። ዛሬን ለመኖር ወስኛለሁ። Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baga rabbi isin baga gammaddanii cinqamaa turtanii, maashaallah, egaa kunoo intalli keessan nassaramtee kunoo alhamdulillah rabbi nuuf haa taasisu, nagaan nu fiddee jirti gaa. Live irra maa fidda yaaboo? Ganaan geenye bar yaaboo. Miskiina wallahi. Egaa ummatatu baay'ee nu connaqe, ummatatu baay'ee connaqame. Okay. Hirkattuu mee kennaa sanumattu tiraasii gama boodaatiin godhii fi baga gammaddee wallaahi. Godheefi jira kunoo tiraasiin. Kunoo maashaallah, maashaallah. Ayyee, kunootti dabarsaa yoo Inshallah hedduullee ayyee yaada dabarfadhaatuma, hedduu live irrallee hedduun turina. Ammoo guyyaa san boocha gammachuuti, akka isin jetti qofaa miti, namni gaa jireenya kana keessa wajjin jiraatu keessatti rakkoo fi gammachuu wajji qooddate. Ilmi namaa baga har'a geessee ija isiillee ijaan garte, alhamdulillahi rabbil alamin. Obboleeyya isinillee baga obboleeyyan akka keessanii kana qabaatte, baga bira dhayxan. Namni guyyaa akkanaa kana wal biratti argamuun waan guddaadha. Baga bira dhayxanii, hedduun isinirraa gammadee har'a obboleeyyan inumaa alhamdulillahi obboleeyyan akka keessanii qabaachuu isittillee gammachuu guddaan na dhagahame wallahi. Yeroo dubartiin deessu hedduu ulfaata. Ammas biyya san keessa waraqaa yoo hin qabaanne mana akimatti illee yoo hin deene rakkoo guddaa qaba. Suudi Arabiyaa hin beeku ture ani, ammumaan haala biyya sanii hubadhe. Ijoollee isiin hangafee shamarran keenya warra garaa qabu hundaa gartee gizee dahumsaa san akkasitti dararamu, haadha jechuun gatii kanaa namaa kafalti. Tanaaf rabbiin darajaa haadhaa ol fuudhe. Inshaa Allah warra fakkaataa akka isii hunda isin hunda keessanu hiree ilmoo teessan ijaan arguu rabbi isin haa laaffisu. Inshaa Allah rabbi isin haa gammachiisu. Ilmoo tanallee ilmoo nasrii, ilmoo diin rabbi si haa godhu kennaa tiyya. Inshaa Allah sii fi abbaa mana keetii jidduu beeynakum mawaddatan wa rahma ka rabbiin jeessan zalaalam asheeta zalaalam jaalalti teessan haa turtu. Inshaa Allah hanga xiqqoo jabaattu baabaa tiyya arra dhugaadha, gammachuu fi jaalala obboleeyyan kan kee namnilleen akka dubbiftu fadhuudhaaf yoo gabbaate illee xiqqoo inshaa Allah hanga jabeeffattutti live irra ifitti hedduun heddummeessini. Inshaa Allah hedduun gammadee. Ammoo ani har'a kennaa caalaa obboleeyyan keeyya kun isii maddii dhaquun keessan har'a waan akka ziyaaraa mana Abu Sabaraddiin dhuftanitti ilaaluu jira wallahi, hedduu takka dhugaa dubbachuudhaaf. Nama itti erguudhaaf akkaan waan hin godhin hin qabu ture isii bira hanga dandeettii tiyyaa. Ammoo isin baga obboleeyyan akkanaa taatan inshaa Allah kanaatu nama gammachiisaa, jabaadha. Hedduu akkasirran turre jechuufin seene malee seenullee hin barbaanne, qaraatirra hin jira. Akkee jabaadha, galatooma. Gizee birallee deebi'aa ilaala. Isinii kanallee inshaa Allah hiree teessan keessa bareedduu keessatti rabbi wal nu haa agarsiisu. Inshaa Allah waan hojjettan keessatti illee obbolummaan diinii jechuun akkana waliif jiraachuu, islaamummaan walii jiraachuu kana barbaachisa. Wal biratti argamu. Baga Amaaniyaa. Hayyee, hayyee. Hayyee. Okay. Tayyib, tayyib. Galatoomaadhaan bakka inshaallah warroonni gammaddaniis. Sagaleen kee baay'ee dhaga'ama sagaleen. Shara koo qabu dubbadhu. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee onneen cabsee galee, keessattuu Ustaaz Abu Sabraddiin abbaan dhalacha waldaadhaa dura akka ta'e jajjabeessu, biyya ormaa gaafa dandeessee galee maatiin keenya akkasuma nu hubatan. Garuu immoo rabbiin gaafa na jaalatu nama naa kenna. Wallahi isaan naa kenne jechuudha. Abbaan nama dhalche qofa miti wallahi. Innaa isaan amma waan danda'e qofaaf miti. Maji, reera moo? Kaleessumarraa eegalee tokko jedheetuma ergan islaamummaatti dhufe naman argadhe keessaa haqiiqaa dubbachuuf. Dhiyaatanii boru sirraa fagaatan. Abbaan dhugaa isaan isinaa tursiisuun jireenya keessa keessa rabbiin barakaa godhu isiniin jedha. Wallahi waan hin jedhu hin qabu jecha jecha imimmaantu na qabaan jecha isaan ittiin ibsu hin qabu. Isanii maalirra jirti jettanii hedduu naa yaaddoftan. Alhamdulillah rabbil alamin. Fedha rabbiitiin malee wanti hin taane hin jiru. Fedha isaatiin guyyaa cinqii isaan yeroo cinqii isaan darbee ilmoo kiyyaan nagaan wal argeen jira. Yookaan takkaan nafuu seene yookaan ilmoo kiyya nafa seene garuu alhamdulillah fedha rabbiitiin. Amanuu qofa malee amannaan rabbiin nama hin gatu isa ta'e dhugaan keessa kootiin inni mirkaneeffadhe. Alhamdulillah rabbil alamin inni nama hin hanganne. Namoota baay'ee natti gammada ture namoota dhiyeenyaa keessattuu. Gochaa turtan du'aayin keessan qeebalame. Du'aayin keessan qeebalameera. Anis hafeen jira wantoota garaagaraa kaasamu sana miti. Hafeen jira alhamdulillah rabbil alamin. Kanumadha inshaallah baay'ee dadhabdeetti hin dadhabdiga kana caala live irra taa'uun ishee khayrii hin qabu. Kanaafuu hedduu galatooma isin jaallannaa isin kabajnaa warri cannaqamaa fi turtan warri yaaddaa fi turtan egaa amma inshaallah nassaramtee jirti. Teenya obboleettii teenya baga rabbi si gammachiisee baga rabbi nullee gammachiisee ilmoo diinii fi ilmoo duniyaa rabbi siif haa godhu. Kana caalullee kabiraatillee rabbi heddummeessee siif haa kennu. Bakka jirtuttillee rabbi si haa xiyyeeffatu. Itti aansee sirraa hangafe especially isin ammoo warri amantaa gara amantaa musliimaa dhuftan kun nu hunda baga gammaddeen siin jaa. Baga gammanne nu hundinuu obboleeyyan keenya kana fanillee rabbi haa gammachiisu. Wanni si dhaammadu akka dhaamsaatti obboleettiitti jireenya kee keessatti rabbi huuba sirraan naqini rabbi jireenya haawa adam jireenya bareedaa san gartee jireenya gartee jaalala qabu jireenya kabajaa qabu rabbi siif haa godhu. Ati nuuf akkuma maqaan keetuu kennaa ta'e nuuf ijoolleedha ganaa sitti hin dhaga'amu. Nu warra keessa ture beekaa amma sitti hin dhaga'amu booda si miidhuuf amma laawudduun akkanatti taa'uu sin guddisinii hirkadhu live illee viidiyoo tokko nu dalaydee rabbi nagaan na furee yoo nuun jette nuti bakka jiru bakka already duruu dhageenye jirra nuti warri waa'ee kee follow up godhu viidiyoo tokko nu dalayde nu gahaa live hin dhufinii nu hundi bakka jirru gumaata dhufneeti obboleettiin nu gudeesse gumaata obboleeyyan bakka jiran irraa gumaata dhufaniiti. Baga nu deesse jaaniin nuti gaafa dhufnee gumaata dhufnee akkasitti turtee booda live nu dhufta amma live hin dhufini xiqqoo akkasitti baarakallaa. Salaamu alaikum. Amaanii amata jiggate muna rabbeedhe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Museenaa dubbata goota dubbata. Haayidar galatoom yaa dubbadhu rakkoon qabu kennu. Ati baga rabbiin nagaan si hiikee maasha Allah baga haadha ilmoo nuuf taatee. Wallaahi hundi keenya gammanneerraa rabbi dhoskee urgeessee siif haa guddisuu baga gammaddan atiif Anwaar illee rabbi waliin umrii isin haa dheeressu. Ilmoon keessan ilmoo diinii, ilmoo duniyaa, ilmoo barakaa rabbi isiniif haa godhu insha Allah. Baga gammaddan nullee gammanneerra. Aaminaadha seenuti aamin galatoomi maamaa kiyyaatille aamin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An dubartii deesse eebbisee hin beeku, yeroo jalqabaatiif eebbisaa jira. Maal akka jedhan eebbisee illee hin beeku. Baga Rabbii nagahaan si hiike. Biyyaan jiru kanatti biyyaan jiru. Ayyee inni dur ture. Siree cabsii ka'ee jedhu miti. Ummata Islaamaatti, akka Oromootitti illee, akka namaatti illee baay'ee gammannee. Baga Rabbiin asiin si gahee. Ammoo live irratti si arguun keenya baay'ee gammachuu guddaadha. Silaa ciistee haasofte ammoo yookaan Ana illee haasofte. jabaatee rakkoo qabu irra jajjabaatee.